Akkam jirtan yaa saba, akkam jirtan Oromoo. Maal ta'e sabni kun maaliif of wallaale? Yoo injirtuu ni jirta maaltu si awwaale? Kaleessa gaafa Wallaggaan gubatu inus xeerra gaafa Walloon du'u maaltu si cuqqaale? Moo gaafuma waa argite utaaltee duuta akka ilmoo borofaa? Moo reebamtee du'uu filatta akka ilmoo bofaa? Moo gaafuma goonni wareegame piroofaayilii gurraachomsuu qofaa? Ati re'een taane yookaan horii kan namni qalatu, tarii harreen taane kan galabaa qicee fi hundumti fe'atu. Wanti muka muru qottoodha malee maali? Ati yoo kan darbirraan baranne, ati yoo kan hacerraan baranne harreedha malee maali? Ilaamee saba koo xiqqaaf guddaan jenne dhiiraa fi shamarruu Wallaggaan dhumaa jira kaanii haa gargaarru. Kiristaanan jenne pheenxee fi muslimaa Walloon isee dhume maal jettan yaa jamaa? Anaani Walloo koo maddii qaama kooti, cabni keenaaf caba duuti kee du'a kooti. Gammachuu kee gammadeen qooddadha gadda kee, caba kan kee cabeen okkola meeluu kee. Silas tolan qabu nyaatee quufnaan garbii, haqni kan abbaatii sinaa tiksu rabbii. Isinis galatooma, isinis galatooma yaa warri nu balleessuuf shira nutti shirtan, boroo ormaa teessanii sakaaltanii nu kuffisuuf jarri aada footan. Jara safuun beekne ilmoo harree ilmoo fardaa warri gootan. Kiilota keessa hankomonyoon jibbee mankomonyoon jibbee jirma mukaan qabu mootummoota keessa annabiyyiin jibbee sanyii nama nyaata sanyii mililikii. Ifaajin hujii keessan isiniin milkaa'in, kaayyoon isin yaaddan galma isiniif hin ga'in. Funyoon isin footan citee haa furga'u, boombiin isin nuuf keessan isinitti haa dhukka'u. Biyya abbaan lafaa kufee kolaafamu, biyya goonni silkiin hidhamee keessatti tumamu, biyya ilmi maatii fuulduratti qawween rashanamu, ummata jiraa ajjeestee kiraa gabbartu, ummata waaqni jibbe yaa jara abaaramtu. Ijoollee saareen ilmaanu nyaatte, ijoollee saareen ilmaanu nyaatte, waraabuuf barbaade. Kerro maaloo tokko ataanu, dhiironni tokko yakaanu, akka sanyii nu nyaanne.